Assalaamu alaikum. Hamzaa Hassaniin jedhama. Koronaa vaayirasii irraa ofiin ittisa. Ati hoo? Salaamu alaikum. Suhayb Sheekh Amiinin jedhama. Dhukkuba koronaa irraa of ittisuuf amma amma harka kiyyaan hin dhiqadhu. Ati hoo? Akkam jirtan? Ibsaa Abdiitiin jedhama. Anis harka kiyya qulqulleeffachuudhaaf yeroo bishaan harkannetti meeshaa adda addaa giseen harka kiyyaan tuqadhe saanitaayizaraan yookiin immoo alkohooliin harka kiyya qulqulleeffadha. Ati hoo? Salaamu alaikum. Yusuf Abdurrahmaaniin jedhama. Sibiilaa fi wantoota sibiilota fakkaatarraa harka kiyya ifiin eega. Ati hoo? Akkam jirtan? Muhammad Aliitiin jedhama. Fayyaa kiyya eeggachuudhaaf meetira 2 namarraa ni fagaadha. Ati hoo? Akkam jirtan? Ibraahim Abdurrahmaaniin jedhama. Bakka namni itti heddummaatutti yookaan walitti qabamutti hin argamu. Ati hoo? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taajuu Toofiqiin jedhama. Meeshaalee qulqullina dhuunfaa ittiin eeggachuuf nama gargaaran lammii xiyyaaf niin gumaacha. Ati hoo? Akkam jirtan? Abdurrashiid Muhammad Rashiidiin jedhama. Meeshaan qulqullinaa tokko yoo naaf tahe tokko lammii xiyyaaf. Ati hoo?